Har'a kaa hundi keessanuu wanni asitti tasabaasabneef qa'ee kana akkamitti alammaanaa kan jedhu. Dhufee immoo namichi kun. Yaa ተሰብስበሻል አዳሜ። ዋይ እርሶ ሰውዬ በዚህ ሰውዬ መጣ ደግሞ ሊረብሽ። ይህ እዚህ ጋር የሰበሰቡትን ኩታራ ወደዛ ይበትኑና ልማት ምናምን የሚሉትን ኃላፊነት ለእኔ አሳልፎ ይስጡ። ይህ እንዴት እንደማለም አሳዮታለሁ። አዎ። Gogaa jiidhaa marii goggogu maraatu si dhiban a jedhe abbaan caaltuun. Dhugaa jedhe Gabraagos. Namittiin tun akkumatti sirraa barachuu dadhabde gar ዋይ ጭንቅላት የለማ በምን አባቱ ይማራል? ለዚህ ሰውዬ ጭንቅላት የለም፣ በምን አባቱ ይማራል? እራሳችሁ ክባችሁ ክባችሁ ተራራ ያሳከላችሁ። ለዚህ ወይ ጸበል ግባ፣ በቃ ለአንተ ጸበል ግባ፣ ወይ ጸበል ግባ፣ ወይ እዛ አማኑኤል ግባ። ዝም ብሎ አይፈታም። ራጎስ እንዳለ እዛ ጸበል ይግባ፣ እዛ አማኑኤል ይግባ። ሰላማችን አትንሳ። ዝም በል፣ ለእኛ ሰላም አትንሳ። እኛ ሰብሰባ ይንቀጥል ስሬት ጊዜtti tsabala galfadha. Ta'uu baannaan laali sooddaa fi hudduun tirfiidha natu karaatti si galcha. Kun qaraxaa jirta lafee kiyya. Jammatta Abdulqaadir kiyya Ameerikaanii irraa dawwalee tiniin dhaabbicha Ameerikaanii dhuftan malee naan jedhe. Ameerikaanii tana sila ganzaba eessaa fuudhanii jennaan ani maal Ameerikaanii waan ganzaba kan akaafaan akkanatti akaafamaan bara waan kontaalatti naqatan seya. Akaafamaan kontaalatti naqatan seya. Adaa dubbiin akkasii miti bulloogii. Sila Ameerikaanitti moo? Hin sobdi malee ijoolleen Ameerikaanitti ganzaba lafaa guuratan jedha. Maal agartee tinin gurbaan keessan guddichi gaafa dhiyoo liqaa ani gaafannaan hin ganzabni hin jiru mana jedhe. Ila mootuu waan jedhu jettu tokko beektan isin. Fiizii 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 fiizii. Sa'atii 24. Fiizii ani fiizii dhaabbichoo ani fiizii dhaabbichoo ani fiizii ma jedhu. Sila wanni sun maal? Ammoo tuyyuu gaafa dura inni deemu kontaala 5 itti kenneen ganzaba asitti nu guri jedhe. Maarraa Ameerikaanii ganzaba lafaa guuratanii hin dhagaanne. Kontaaluma sanii nu achi bahee ofii abba. Kontaaluma naan deebifne ganzabni wanni biraa rabbuun dhufne. Kontaaluma ati ganzaba keetiin bitte siin deebifu. Akkanaatti. Badda ijoollee zamana. Mee warra Ameerikaanii jiru kana. Wallahi hangara kiyya afaan wallaale. Ani afaan wallaale. Yoo beektan yoo isin dhagan itti hima abbo. Agartaniitini warri Ameerikaanii jirtan quba isin qabnaa. Indaganaa deebi'itiniin ammoo tuyyuu ijoolleen abbaatti jallatu'uun. Indaganaa deebi'itiniin ammoo tuyyuu abbaan ilma achi ergateetiniin osoo inni bira rakkatu. Indaganaa deebi'itiniin inni waan biraatti balleesseetiniin banii aadamu waan hin taane keessa galchuun waan hin taane jecha wajihii rabbi anama dhimma isaaniitu na boochisaa jiru. Buna gurraacha dhuga. Sa'ooleen isaanii bonaa ganna akkanatti agarteetiniin takkittiin hin namnu amma. Sangaa 4 isatti gurgure. Gaafa inni Saudaniyyaan deemu isatti gurgure. Maal sangaa diimaa anaf beeka osoo ani hin gurgurin jedhe. Yaa kutoo qotanna lafa qotachuu dadhabnee lafa. Laa ilaaha illallah. Dubartiin na abda. Abda ani nama taatee tiniin na xoorta jedhee tiniin asii ol fuudhee Ameerikaanii si baase gurbattiin na karaa Saudaniyyaa. Libiyyaa keessaan bahee gurbattiin kun achitti arabni qabdee garaftee bara. Hin beekaa gaafa dhiiga fincoosifte hojii. Indaganaa deebi'iitiniin ammoo tuyyuu abda. Quba qabna waan ati irra jirtu quba qabna. Gamatti anatu quba si qaba isaanitti hin himu jechaa fi malee natti himti ijoolleen. Kana waan shayxaanaa kanallee feesbuukii kanallee waa fayyadama ani isinumatu natti hima waan mara. Maal ani hin qaba daa'utee waan akka daa'utee ol haxaayan san hin qaba isirraan argaa gurbaan abdaan isarraa hin bu'u. Warri asitee biraa rakkata. Achirraa maa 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 maa. Dhabdam godhaa jedhe. Isin asitee gogaa dhuydan kun buna raja. Rajaa osoo isatti haasofnee gattaa ofille. Hin aarree bara. Hin aarre. Ajee rabbi. Akkasi bulloo kiyya. Abda. Abda si haa buutuu bubbeen gurbattiin nana waan namni siin jedhu dhaga'i ofille. Yookiin viizaa nu erginu hunda laynee si xoorraa asitti deebitee teettee nyaattaa. Ajee rabbi. Mashla. Aarree amma ka gubanneen daganaa deebi'itiniin maqaa isi. Yooma maqaan taate malee dhammaan abbee bira hin jiru. Abbeen asitee rakka. Asitee ollaan agarteetiniin aanan qicaaf osooti ala jiru. Maal gootaree ala?